Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Ashama harka fuunee kabajamtoota daawwattoota Ashaan Dakaddirtu. Akkam jirtan kabajamtoota keenya? Har'a deebinee dhufneerra. Egaa kabajamtoota daawwattoota keenya, warroonni chaanaalii keenya kanaaf haaraa taatan, har'a waanuma haaraa haaraa qabannee, meeshaa haaraa haaraa qabannee, mee guyyuurraayyuu waanuma adda tahee fi waanuma beekanse viidiyoo addaa keessa, viidiyoo keenya keessaa viidiyoon keenya kun guyyaa viidiyoo jalqabaa jedhaniitiin himullee ni danda'ama. Akka akkas hin jennellee kanaan durallee meeshaawwan hojjetamanii fi dadhabbiin kana garri inni deemullee baay'ee akkuma amma Aishaan jette haaraa isa taasisaa jechuudha. Egaa kabajamtoota daawwattoota keenya, meeshaan keenya guyyaarraayyuu waan haaraa qabatee dhufa. Isinillee maamiltoonni keenya nama haaraa qabatanii dhufuu qabdanii. Saa nama haaraa qabatanii dhufuu qabdan yoo jedhu, awwal marra subscribe. Then share osoo hin goone kun dura akka viidiyoon keessan kun deebi'ee isin bira ga'uuf mallattoo doolaa milikitii tuquudhaan itti aansitanii hiriyoota keessanii share akka gootan isiniin jedha. Kabajamtoota daawwattoota keenya, meeshaan keenya, meeshaan obboleettii teennaa har'a meeshaa nama lamaa qabannee dhufne jechuudha. Ta'ee dhufee nuti ree? Meeshaa nama lamaa qabannee dhufne, meeshaan tokko gara biyya isin jirtanitti isinitti dhufa. Biyya isin jirtutti itti deemuuf deema, meeshaatti itti dhaquuf deema. Meeshaa itti dhaquuf deema. Isin galuu diddee waan hin goone. Galuu diddee isheen. Doolaarri gadhiisuu didee. Doolaarri gadhiisuu diddee, riyaalli gadhiisuu diddee. Obboleettiin teenna Saudi Arabiyaa jirti. Obboleettiin teenna baay'ee nama tokko qofaa miti, nama lama. Meeshaa isillee qabannee dhufneerra. Viidiyoo kana keessatti kana qofaa miti. Awwal marra meeshaa mana keessaa surprise maatii jechuudha. Qabannee dhufne surprise maatii sanillee obboleettiin teennas biyyuma keessatti bakka isaan jiranitti maatiitti dhaquuf deema. Amma har'a geggeessuuf yeroo baay'ee mootu viidiyoowwan seenuu nu dhoogu. Gama kaan meeshaa geggeessutu jira. Meeshaa binni kan bira kaa'u kanallee rattabatu jira. Kanumarraa kan ka'e yeroo tokko tokko dafnee dhufuu isaa hin dandeenye. Kabajamtoota daawwattoota keenya, dhiifama isiniin jecha ammaan kallattimaan gara meeshaa agarsiistu isin dabarsina. Hanga xumura viidiyoo keenyaatti nu wajjin turaa isiniin jecha asumaan. Hayyee daawwattoota keenyaa, meeshaan keenya akka gara biyya obboleettiin keenya jirtu biyya Su'uud Arabiyaatti deemu caafin isaa kana fakkaataa. Garuu kana bichaa miti, aadaa Arsiitu jira, Harartu jira, yaani Kabaaleetu jira. Hundaafuu anama kana keessa caafii isin agarsiisumaaf hin fuudhe. Maashaallah, ni bareeddi kun. Laala kanami akkasiin bareeddu. Hundaafuu meeshaa obboleettiin warra ofiitiif Ramadaana surprise goote isa kana isin agarsiisee daddaffimaan gara meeshaa kanaatti isin dabarsa. Nu wajjin tura, hundaa isin laalchisa, ka aadaa hundaa isin agarsiisa. Meeshichi obboleettiin illee nu laalaa. Isinillee warra xalabachuu barbaadan lakkoofsa bilbila keenyaa 0977696650n dhiima WhatsApp illee nu argachuu dandeettanii, baay'inaan gara WhatsApp yoo dhuftan tola isinin jedha. Daawwattoota keenyaa, kallattii manna wajji gara meeshicha. Hayyee daawwattoota keenya, amma kallattimaanii meeshicha obboleettii teennaa isinitti agarsiisu ilaalamee. Ramadaana warra biyya faa bittan isaa jedhu jettee obboleettiin teenna. Meeshaan kun gara roobee deema, gara biyya dhaloota kiyyaa deema. Hundumaafuyyuu Oromiyaan guutuun biyyuma teennaa isinin jedha. Daawwattoota keenya, hundaafuyyuu share, like, subscribe gochuudhaan jammaraa. Warra ofii jedhisti akkana jiru kana ilaalame. Gubbaa gad jalaa bittee obboleettiin teennaa isaanii global bittee itti faa jedha jettee ilaalame. Kun ni barbaachisa. Baadiyyaa dhiisaa katamattuu ni barbaachisaa, iddoo diggisii adda addaatu barbaachisaa, kana bittee ni jirti. Hundumaafuyyuu meeshaan baay'inaan meeshaa isin beeytanii namni hundi ilaalee meeshaa ofii jaalatu xalabata jechuudha. Meeshaa jaalatamaadha meeshaan kunneen. Maashina illee maashina harka kaartaan akkasuma jechuudha. Kaartaan daaku waan fedhe daakuu danda'u, ataakiltii adda addaa sanbichaa miti, akkasitti kaarotii, wanta adda addaa itti fayyada. Kanaa jecha isallee bittee erga obboleettiin teennaa kaartoonii keessa jalaa hin baasuun akkana jira. Harkaan hojjeta jechuudha. Daawwattoota keenya, kan biraa immoo maashina juusiitu jira. Maashinni juusii kun tokkoffaa fi isa original jechuudha. Kunoo joogii lama qaba. Joogii kana isaa sirriitti guddaadha. Inni ballee isin agarsiisee jira. Ammallee barbaachisaa ta'e isin agarsiisuu danda'a laalame. Maashinni kun baay'ee bareedaadha. Warri namni biyya keessa namni tokko tokko salphoo isatti ulfaatu jira. Isin warri biyya arabaa jirtan ni beektan waan ta'eef wanti baay'een isin agarsiisu hin jiru jechuudha. Kanaa jecha daawwattoota keenya, share, like, subscribe gochuudhaan maashinii turaa isin jedha. Gatii isaa jettan, maashinii juusii kun qarshii 3850 dabalee jira jechaa jiranii. Nuti kan dura binne mana jira, obboleettiin adda binne bubbuleera meeshaan kun nu bira jechuudha. Ammaaf dabalee jira jechaa jiranii suuq irratti. Yoo dabalee illee dhiisaa, namni jireenya ittuma qaxxala, akkasuma dabaleetuma bitata jechuudha namni. Asitti immoo maashinii qabansaa biyya keenyatti baay'ee barbaachisaadha. Laalaa fi dasuma jechuudha. Kuni ka xarabbeezaa irratti gadi hidhanni beeytanii. Kuni ka duwwaa kalxii daammaxuu, kun immoo tuka fuulii jedhamu san fufurdisee buusu, kun immoo qabashaa qal'aa yookaan akka paastatitti buusu. Beekame. Haala sirriitti beeka xarbeeza lafa irra taate. Maashaallah sirriitti hojjeta. Zayitii barbaada. Zayitii barbaada kanarratti. Hunduma isaatti zayitii isaatu jira. Zayitii barbaada zayitii isaatu jira. Dhaamsa akkasumaan itti akka Akkuma bitan. eeyyee itti fayyadama isaa beekuu qaba warri warratti bilbiltanii itti himuu qabdanii. Sanii irratti dabalee wanti isin jechuu barbaadu gatiin isaa qarshii 2700 bitamaa. Bitadhaa itti fayyadamaa isin jedha daawwattoonni keenya burcuqqoo shaayii qabdii obboleettiin teenya qarshii 900 burcuqqoo shaayii baay'ee bareeduudha isin durallee isin agarsiiseera namni hedduu isii jaalatee jira jechuudha tama akkasii sannaa biti tama akkasii sannaa biti jechaadha namni hunduyyuu maashaallah waan baay'ee das nama jechuudha dhuguma qaban namni isii bitatullee jechuudha. Hundumaafuyyuu ammoo ittaan isin dabarsu siinii fannootu jira. Siinii fannoo akkaan bareeddu fi ta'aa hunda qabdu tana jechuudha. Alameeta sukkaara qabdii ta'anii qabdii kan siinii irra kaawwatan qabdii kan immoo walitti naqamu sukkaara afaan buna afaan hanga itti walitti naqamu qabdi. Maashaallah siinii baay'ee bareeddu taatedha isiniin jedha daawwattoota keenya walumaa galatti. Kan biraa immoo mandajaa karabaatu jira. Daawwattoota keenya mandajaa karabaatu jira. Mandajaa karabaa kana daawwattuu kiyya ta'ee namni hin bitatin namni maamila kiyya ta'ee hin bitatin hin jiru. Hundi namaatti jaalatee isa taara maashaallah fayyadamesii tullee sammara anillee itti fayyadamee ilaalee jira. Sirriitti buna danfisuuf nama fayyadu waa hunda caalaa. Kan biraa immoo rakabootii kan jaalatutu jira. Rakabootii akka billichi faa bittinni godhee mana bareechu kanatu jira. Siin isaa akkasiin bareedu laame. Siin isaa ta'e irra kaa'atan iyyuu akkasiin bareedu siin dhiisati. Kana fakkaattii originaala fi baay'ee bareedduu taatedha. Maashaallah rakabootii akkaan bareeduu fi akkaan namarratti jaalatamee daawwattoonni hunduu bitataa jiranidha. Kanaan wajjin akkanatti qarshii 4000 jechuudha. Kana bichaa miti fermeelloo isaa bira irraanfadhee fermeelloo isaa jizee deemu wajjin deema jechuudha. Kan jabanaa irra kaasantu jira. Kan ixaan itti aarfatantu jira jechuudha. Walitti qabee ergaa fi qarshii 4000 bitadhaa kaabittiin ittiin godhaman keessan isin jechaa kallattiiwwaniin gara maankaa fannoo qabdii ammallee maankaa fannoo kana laala. Sagalee Sagalee xiqqeesse. Ramadaana eefillee. Ramadaan amma beekanii jiru maankaa fannoo qabdi. Laalabeta keekii ittiin nyaatantu jira. Shuukaa kuduraa adda addaa gisee qopheessitan ittiin nyaatantu jira. Mootu kana immoo filan guddaadha. Waan filan nyaachuu dandeettanii. Kana immoo kan jira miire. Wanni akkasii sun garuu biyya keenya baay'ee jira. Dhiifama. Kana fakkaata isinii jedha daawwattoota keenya kan bicha miti obboleessin keenya firaas carqii fi firaas carqii 4 12 kanuma duraan duratti beekamu. Peermus illee hin Feermuzii warqaammaa jira. Feermuzii warqaammaa qarshii 5500 gatiin isaa ol kaffi jedhee jira yoo biraa xiqqoo nuti gadi buusnee jirra. Discount goonee jirra. Garuu immoo inni gatiin achi ol dabalee jira akka malee. Feermuzii baay'ee originaala ta'e bareedaa ta'edha. Gatii kamiin yoo bitame meeshaa yoo mana namaa keessa bareedu waan ta'eef rakkoo tokko illee hin qabu isin jedha daawwattoota keenya. Amma kallattiimaan meeshicha gara biyya Su'uudiitti deemu meeshaa obboleettii teenya isin. Baay'ina isaa kanatti himi. Kuni tiraas carqii 12 fi firaashaa 4 qabdi. Coloriin kan duraanii beekamaadha waan ta'eef hin agarsiifne ni beekan daawwattoota kiyya ta'ee namni hin beekne hin jiru. Haarawallee yoo taatan viidiyoo kiyya kan dura viidiyoo jedha jala agarsiisa meeshaa ajaa'iba argatan jechuudha. Isiniin jedha daawwattoota keenyaa amma kallattii waan mee ilaalame naannoo kun suuqiin fakkaatu. Mee agarsiisi gadi. Agarsiisa bu'aa. Suuqii fakkaata suuqii mana aadaa. Mana aadaa mana suuqii aadaa fakkaata uffata aadaatti as ciisa kun daawwattoota keenya haala kanaan bareedee faabbisinni jedhee obboleeyyan nama lamatu iyyuu. Inni mistira qabaa seentu. Yaa gadee. Walaa yaadatanii fi. Eega jette qaamaa fakkaatti seente. Abeekamu misxirri immoo keessa jiru. Baasimee. Sa. Akkanatti taatii gadi. Ramadaama ramaan biyya Arabaatti erguu eddan yaa jedhaniif immoo akkasitti miti gadi mul'ata akkanatti. Akkanatti ilaala obboleettii teennaa haati isaanii haati obboleettii teennaa jechuudha. Eegaa meeshaa kana erguuf hin keessan dhoolle waan kanallee naa ergaaf jettee bachoodha. Bachoollee erguuf hin isin jedhu daawwattoota keenyaa inshaallah. Kan isin jechuu barbaadu uffata aadaa Harartu jira colorii lamaan Arsitu jira Abbaa Gadaatu jira. Kanaa jechuun isaatu iyyuu. Fuudhi ilaali. Keessatti itti agarsiisu ol fuudhe. Ayyee tokkocha keessatti agarsiisa kan hunda immoo bira isin agarsiisu. Tokkocha kaabbaa isaa huccuu adii waan jaalladhuuf adii kan isin agarsiisu. Haara jalaa jiru inni dabale. Wallee laaffise. Margi kiyya laallachuu barbaade kaasanii kaameraan kaameraan irraa dubbiste. Boonafuu jiru dubbatu jiru biyya Arabaa keessatti maal akka jiran jettee aadaa keenya gisee mul'isu sabboontu maashaallah. Laalame haala kanaan biyya jirtutti aadaa keenya mul'isaa isiniin jedhaate. Egaa kabajamtoota daawwattoota keenya, ijoolleen Oromoo biyya alaa jirtan, meeshaa aadaa yeroo barbaaddan bakka isin jirtanitti meeshaa aadaa kamiyyuu, yeroo ammaa kana meeshaan aadaa isin argaa jirtan kun meeshaa aadaa Arsii Baaleetiin kan hojjetamedha. Yeroo kana immoo ilaalame kan addarraa addaa, kan sharsharri isaa kun addaa. Asiin immootu maal harkaa qabdi yoo jettan, kaamee haadha siinqee fakkaatti. Mee maal harkaa? Osoo kana wajjin uffatame immoo eessaree kana caalaa bareeda. Uffata isaa maachii isaa wajjin jechuudha. Qamisiin isaa kunoo guutuudhaa kana qaba. Egaa kabajamtoota daawwattoota keenya, baay'ee namatti tola. Uffata aadaa Baalee kana qofaa miti, uffata aadaa Arsii qabanii, uffata aadaa Harargee qabanii. Yaa Rahmaa sa. Ayyee. Qamisii uffattee, qamisii irraan kana uffatteeti. Ayyee. Achirraan kaabbaa uffatteeti. Kaabbaa maal hidhaterra? Natti toluu dide. Ayyee. Achirraan kana uffattee akka fa'aa ittiin ittiin jettaa hin jedhamu buleetti qaalii duratti akka fotoo kaasee naa erga Saudiin qaba. Hundumaafuu daawwattoonni keenya warri birallee yoo xalabachuu barbaaddan isinii hojjechiise saayizii keessaniin bakka isin jirtanitti isin erginaa isin jenna. Maal kana qofa, mee akka aadaa Harargee sanillee ol fuudhee argisiisi. Aadaa Harargee kana keessa tokko suma dura dhiyyuu gaarii. Mee. Mee kanumallee to'adda fidhadhaa takkaa malaa inni. Ayyee. Hayyee, daawwattoota keenya, uffata aadaa Harar haala kana duradhee jechuudha. Isin agarsiisuu qaba jedhee tokkicha keessa duradhee jira. Hedduutu lafatti hafee, garuu an kana duradhee isin agarsiisaa jira. Daawwattoota keenya, ni bareeda jedhee abdii qabaa. Kun asirra sabbata qaba, asirra haala kanaan. Kanallee maal isin agarsiisa jedhee shaarbii diradhee, gurratti maal diratta akka hin jenne, gurratti hin diranne, shaarbii irratti suuqee jechuudha isin agarsiisu. Kan mormaa kun haala kanaan asirraa qabaa, kaafuraa qabaa. Maashaallah, tabarakallah, baay'ee namatti tola. Inshaallah uffattee ka iida faafitti ittiin jettu rabbi isaa taasisu jedha, rabbi nagaan ittiin si haa ga'u iidallee. Haala kanaan uffanni kun uffata baay'ee bareedaa fi gizee ammaa namni aadaa ofii ittiin boonee ittiin bashannanu jechuudha. Kana bichaa miti, kun kana hundatu jira asillee. Abbaa gadaatti jira, kana bichaa miti. Sun keessallee kaabbaa keessallee tokko isin agarsiisee miti. Abbaa gadaa keessallee tokko isin agarsiisa asumarraan jechuudha. Abbaa gadaa keessa kun naxalaa isaati kuni. Oh. Mana jira? Deemtee ishiraan dhufa bas, viidiyoo hojjetaa jira. Kun abbaa gadaati jechuudha. Dhiifama, bilbila jidduun kan kaasanii cal'ise. Abbaa gadaa boorsaa qabaa, shaarbii qabaa, sanbichaa miti, kan gurraa, kan mormaa, kan harkaa akkasitti qaba jechuudha. Keessaa jalaa akka hin hafne haala kanaan as keessatti naqee ergaa jechuudha. Sanbichaa miti kun ilaalame. Wow! Mashallah, baay'ee bareeda. Baay'ee namatti tola. Ilaalame. Laalladhatillee namni birallee immoo kan barbaadda yoo jiraattan. Ana yeebii jedhi kaatillee. Ani waan argee hundaa nama jaalladha kana jechaadha. Haala odaadhaan haala kanaan hojjetamee jira kan abbaa gadaa. Mashallah, tabarakallah, hunduu ni bareeda. Share, like, subscribe walii godhaadha. Warri barbaaddan bilbilaa xalabadhaadha. Warri mootuyyuu hin barbaannillee laala, itti waan biyya keessanii faa itti jedhan hin jedha. Kan abbaa gadaa lama jira, kaabban afur. Tokko gurdii qabu waan ta'eef, waan adda ta'e keessaa isin agarsiisuu barbaada waan ta'eef, tokko gurdii qabu jira, gurdii illee akka hodhamu osuma akka laaltan kanallee ni takka. Haala kanaan diratama. Shaarbii jalaa qaba. Kanaan gitu gurdii qaba. Mulaa kana. Gurdii fi shaamizii illee hojjetamuu danda'a jechuudha. Shaamiziin isaa kana fakkaatti. Akkana jirti. Gurdii diratamaa, gubbarraan kaabban diratamaa, calleen ni jirti kan mormaa. Haala saniiniin illee ni qaba. Kun gurdiin isaa kana fakkaatamoota. Haala kanaan gara kana fuuldura jechuudha. Gurdii ni diratamaa haala kanaan jechuudha. Haala isheen subscribe gochuun irraanfatina, daawwattoota keenya, baay'ee natti ulfaatee jira. Kaabban baay'ee ulfaata geedhis diratama malee akkanumatti gad diratamuu miti jechuudha. Uffata kabajaati, uffata aadaati. Kana maqaa isiniin jedha, daawwattoota keenyaa, viidiyoo biraa qabadhee ol deebinutti share, like, subscribe gochuudhaan na jajjabeessaa. Haga ammaa hojjetottanii na daawwattanii na jajjabeessitanii, hagana Oromoo ta'e nama cinaa dhaabbannee yoo jenne bakka kam ga'uu dandeenya. Isin rabbii gaditti gargaarsa keessaniin as geenne, ammallee bakka guddaa wajjin geenne isiniin jedha, daawwattoota keenya. Hayyee, ammaaf xumuree jira. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.